Biratti subhaanahu wa ta'aalaa baatii 12 lakkooysi amataa baatii 12 jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa lakkooysi baatiidhaa amataa Rabbii keenya biratti subhaanahu wa ta'aalaa 12 shahran amanni baatii 12 jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Akka Rabbiin keenya dabarse, waan Rabbii keenya biraa dabre, kitaaba Rabbii keenyaa keessatti subhaanahu wa ta'aalaa haalli kun dabree jiraa nuun jee. Lakkooysa baatii keessatti, lakkooysa amataa keessatti rakkoo takka illee hin qabnu. Lakkooysa Rabbiin nuu kenne qabna subhaanahu wa ta'aalaa. Guyyaa Rabbiin dachii samii uume san akki kun tahe jechuudha. Guyyaa samii dachii uume Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa amanni baatii 12 akka ta'u taasise duuba. Minhaa arba'atun hurum, baatii 12n sanirraa baatii 4 kabajaatti godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ulfina kenneefi duuba. Kabajaan Rabbii isii godhe keessa isii keessa wal loluu dhabuu, dhiiga walii dhangalaasuu dhabuu, diliilee adda addaa isii keessa hojjechuu dhabuu baatii kabajaa qabdu Rabbiin taasise subhaanahu wa ta'aalaa. Dhaalika diinul qayyim kana diin sirriidha. Lakkoysi baatiidhaa Rabbirraa namaa kenname. Kanarraa baatii 4 Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kabajaa taasise diin direeyraa, sirraawaa, tahe kun. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum baatii tana keessa lubbuu teessan hin miidhinaa jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Badii adda addaa dalaguun akkuma baatiilee biroo keessa waa badii hojjatuun dhoorkamuu irra Baatii tana keessa hujii hojjatuun irra badii hojjatuun irra dhoorkama jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf ibse jechuudha. وقد جاء بيان الأشهر الحرم في الحديث الذي أخرجه البخاري واني باتي خبجمت تنا إبسو حديث إمام البخاري باس رحمه الله صحيح ساخيست إمام مسلم اللي رحمه الله عن أبي بكر عن النبي صلى الله عليه وسلم أبا بكر را فمي قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض guyyaa hajjatul wadaa gorsa godhe kan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waa hunda bakka deebise waan jaahiliyyaan bakka irraa laayixee olii gad wal keessa laayixe hundaa'u nabi sallallahu alaihi wasallam waa hundaa'u guyyaa kana kallattii qabsiise guyyaa kana sirreesse nabi sallallahu alaihi wasallam sanirra Lakkoysi baatitii fi baatiin kabajamtuun akkam akka taate fi lakkoysi amataa akkam akka tahe waan nabiin guyyaa san sirreeyse irraayi nabi sallallaahu aleyhi wasallam. Zamanni naannawee akka guyyaa dura Rabbiin dachii samii uumee sanitti deebi'e. As-sanatu ithnaa ashara shahraa amanni baatii 12. Jee nabi sallallaahu aleyhi wasallam hoggaa ummata bal'aa san hujjaaja bakka adda addaati dhufe saniif barnoota kennu amanni baatii 12 jeen minhaa arba'atun hurum baatii 12n sanirraa baatii 12n irra baatin 4 baatii kabajamtuudha jee rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala waan san nabi Muhammad asitti ibse zamaanni akkasi deebi'ee beeka jidduu tana jaahiliyyaan uumaa rabbii laayxee waa meeqa bakka irraa sisitee safar muharram jetteeni muharramiin safar jettee karaa adda addatti baatii tanatti taphachaa turte. San nabiin bakka deebise sallallahu alaihi wasallam. Baatiin 4 baatii kabajamtudha. Salaasatu mutawaaliyaat. Baatii tanarraa baatiin 4 baatii walitti aantuu taate. Baatiin 3 baatii walii aantuu taate. Zulqiidaa hunu ashurul hurum jechuun kana. Zulqiidaa, Zulhijjaa, Muharram, wa Rajab, Rajabu Mudar alladhii beyna Jumaadaa wa Sha'baan, Rajaba baanee. Baatiin kabajamtuun baatii afran tana sadii wali aanti, Zulqi'idaa, Zulhijjaa, Muharram jechuudha. Baatiin Zulhijjaa guyyaan kabajamaan amma nuti keessa jirru kun Ashul Hurum Rabbiin kabaje san keessa jira, kuni waan guyyaa kana guyyaa kanatti gatii godhurraayi, waan guyyaa kanatti kabajaa godhurraayi. Fahaadhihi hiya al-arba'atu al-ashhuru al-muharrama baatii kabajamtuu taate baatii afran ulfina qabdu ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isii filee wafaddalahaa alaa ghayrihaa min ash-shuhuur baatii biroorra sadarkaa kenneef jechuudha. Hattaa Arabni jaahiliyyaa keessatti baatii tana kabajaa turan jechuudha. Isii keessa walillee lolan, namallee hin saaman, nama karaa deemullee azaan godhan. Hattaa Arabni akkana tiiffachaa turan irra hedduu zamana isaanii keessatti jechuudha. Izan amma guyyaan keessa jirru kun kabajaan sa'a takka. Baatii kabajamtuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isii file san keessa guyyaan kun tahuun darajaa duratti sadarkaa turatti waan ulfina isaa kennurraayi jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa falaa tadlimuu fiihinna anfusakum ju'u diliin Baatiilee biroo keessatti illee badiin dhoorkamtuu taatee osuma jirtuu, baatii kabajamtuu afran amma lakkooyne tana keessatti Badii dalaguun dhoorkaa akka tahe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu ibse jechuudha. Izan tokko ulfinni baatiin tun qabdu, guyyaan 10 kun qabu, matuma baatii kurn baatii afran Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa isii file achi keessa tahuun, baatii san keessa seenuun darajaa itti godhe jechuudha. فعشر ذي الحجة في هي بعد هذه الأشهر المعظمة، وقد جاء في الشرع بيان فضيلتها. Karaa adda addaatiin guyyaa kurna kana darajaan isaa, kurna Zulhijjaa ka jennuun kana, baatii Zulhijjaa kana, karaa adda addaatiin sadarkaan isaa dhuftee kaduraa baatii ashhurul hurum irraa ta'uu isaa kana jechuudha. Ammallee darajaan lamaanii ta Rabbi kenneef أن الله جعلها ضمن أشهر الحج, baatii hajjii keessa isa godhuu kana, hajjiin isa keessa dalagamuu kana. Darajaan lamaanii Rabbiin guyyaa kanaaf kenne, baatii hajjii keessa ta'uunsaa guyyaa tokko, darajaa takka, baatii hajjiidhaa ta ibaadaan namaa isii keessa walitti qabamtu jechuudha. Ibaadaan adda addaa, ibaadaa hajjiidha, ibaadaa salaata, ibaadaa zikriidha, ibaadaan sadaqaadha hajjii keessatti walitti qabamti jechuudha. Guyyaa kanarraa ta'uunsaa guyyaa kanatti ulfina gootee darajaa kenniteef jechuudha. Rabbiin akkana jedha سبحانه وتعالى: الحج أشهر معلومات، الحج أشهر معلومات. Zulqicda, Zulhijja jechuudha. Shawwaal أشهر معلومات hoggaa jiru, Rabbi سبحانه وتعالى baatiin hajjiidha baatiilee beekamtu jee, Shawwaal, Zulqicda, Zulhijjaa jedhaniini. Baatiilee tana baatii hajjii jedhaniini. Baatii tana keessa namni hajjii hidhate فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Warra sad dabalamurraa yoo badii ulfaattuu dalagurraa fagaatu, afaan hammaaturraa fagaatu, moromii adda addaa, moromaa faayidaa hin qabne, moromaa masheena taa qalbii nama goggoistu moromurraa fagaatu qaba je'ee Rabbiin سبحانه وتعالى baatii tana lakkaawe. Baatiin guyyaan 10 kun baatii hajjiidha ta Rabbiin سبحانه وتعالى darajaa itti godhe san baatii san keessa jira, sadarkaansaa tana jechuudha. Baatiin Rabbiin سبحانه وتعالى guyyaaleen kun, الحج أشهر معلومات kan Rabbiin jee سبحانه وتعالى, hajjiin baatiilee beekamtuu taate ta Rabbi jeesoon, jumhuura culamaa'ii islaamaa biratti Shawwaal, Zulqiicda, kurna Zulhijjaa kana jechuudha. Kurna Zulhijjaa kaduraa kana jechuudha. Idan hajjiin hammana keessatti hidhatamtee hammana keessatti raawwatti jechuudha. Darajaan guyyaa kanaa, darajaan guyyaa kanaa tokko ulfinni inni qabu kanaa jechuudha. Baatuma hajjii keessa ta'uunsa ulfina isatti kenne jechuudha. Sadaffaan darajaan inni qabu maali guyyaan kun yoo jenne, daliilarraa, shari'aa islaamarraa maal guyyaan kun, guyyaaleen 10 kun maali darajaan inni qabu yoo jenne, ما جاء في صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. حديث بخاري رحمه الله، إمام البخاري صحيح ساخة باز، عبد الله بن عباس نبي خين محمد أوديس صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما العمل في أيام أفضل منها في هذه؟ قالوا: ولا الجهاد؟ قال: ولا الجهاد إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء. نبي عليه الصلاة والسلام gatii guyyaan guyyaaleen 10 kun qabu waytahimu, nabiin keenya Muhammad صلى الله عليه وسلم akki jee: guyyaan tokkollee waan taane guyyaalee Rabbi uume keeysa hujiin bareedduun isa keeysatti gama Rabbii keenyatti kajaalatamtu guyyaan tokkolleen hin taane guyyaa kurna kararra jee nabi صلى الله عليه وسلم. Guyyaa kurna Zulhijjaa kana baanee jechuudha. Guyyaa kurna kanarra guyyaan isa keeysa hujiin bareedduun gama Rabbitti jaalatamtu hin jirtu jee nabiin keenya عليه الصلاة والسلام. Guyyaa 10 kanarra jee. Sahaabaan hujii jajjabduu jihaadatti beekan, jihaada أفضل الأعمال itti beekan. Isaan biratti jihaadni irra caalaa hujiiti. Akkuma hadiisni gariin, hadiisa adda addaa keessatti nabiin keenya illee صلى الله عليه وسلم waan kana ibsee jiru, jihaadaaf ulfina guddaa kennaniif, kabajaa guddaa kennaniif, sawaaba guddaa ta'utti beekan sahaabaan. Wayta nabiin akkana jee صلى الله عليه وسلم, sayaa ergamaa Rabbii, jihaanni karaa Rabbii keessatti duulamu, kalimaa Rabbii ol taasisuudhaaf duulamulleen hujii guyyaa kana keessatti hojjatamtutti hin qixxaatu jedhaniin nabii صلى الله عليه وسلم. Ee, eeyyee, itti hin qixxaatu. Jihaada nama tokkoo malee, nama tokko ka duulaaf bahe, horii qabeenya isaatis fuudhee bahe, lubbuu isaatiinis bahe, ka horiin isaatis hin galin, ka innilleen hin galin jechuudha. Hujii namticha sanii qofaatu hujii guyyaa 10 kana keessa dalaganitti qixxaata jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni biroo ka duula kana duulee gale faan, yoo duulee horiin faan harkaa saamamee lubbuu isaatiin gale faan, namoota namticha tokkicha kana malee warrumti karaa Rabbii keessa duulelleen hujiin isaan duulli isaanii sun hujii guyyaa 10 kana keessatti dalagamtu olii miti jedhan Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Kana wanni guyyaa kanatti gatii kenne jechuudha. Hadiisni kun karaa adda addaatiin sahaabaa adda addarraa bakka garitti ziyaadaa wahillee itti dabalaadhaa, ziyaadaa gartee hagas hunda sahihan ta'in, karaa adda addaatiin riwaayaa adda addaatiin sahaabota adda addaa, Ibnu Abbaas, Jaabir, Abdallah ibnu Mas'uud, Abdallah ibnu Umar, karaa adda addaatiin sahaabaa Abdallah ibnu Amri ibnu Al-Caas, karaa adda addaatiin Abu Hureyraa, sahaabaa hedduurraa hadiisni amma Bukaariin baase kun sahaabaa adda addarraa dhufee jira jechuudha. Kun egaa maal nama agarsiisa? Guyyaan 10 ashriin Zulhijjaa kun sadarkaa inni qabu jechuudha. Hujiin bareedduun guyyaa kana keessatti dalagan. Hujiin bareedduun guyyaa kana keessatti dalagan. Hujiin haarawni guyyaa kana keessatti uumanii fidan. Waan jirtu hujiin haarawni. Salaanumni amma isii keessa salaannu. Fardiin isii keessa salaannu. Sunnaan isii keessa salaannu. Hajjiin amma isii keessa namni Rabbiin waffaqe godhu. Sadaqaan as keessa kennannu. Zakaan yoo Rabbi guyyaa kana walirra fide as keessa baafnu. Sadaqaan sunnaa ta kennannu. Kheyriin adda addaa ta nuti guyyaa kana keessa, guyyaa 10 kana keessa hojjennu, kheyriilee biroo guyyaa amata guutuu hojjennurra gama Rabbii keenyatti jaalatamtuudha, sadarkallee qabdi, gama Rabbitti ol fuudhamtuudha jechuudha. Hadiisa kanarraa baranne jechuudha. ومن فدائلها أنها الأيام المعلومات. Darajaan guyyaa sadarkaa guyyaa kanarraa habiroo ammas maali yoo jedhan, isiin guyyaa ayyaama macluumaat, guyyaa beekamtuu taate ta Rabbiin isii keessatti na faarsaa jee, ka guyyaa biroollee faaruun numa jirtu, guyyaa kana keessa akka cimsinee isa faarsinu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa inni karaa nu godhe. Guyyaan kurni Zulhijjaa kun guyyaa sanirraayi. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa waa'ee kana yoggaa dubbatu, liyashhaduu manaafi'a lahum, hujjaajni ogga gama hajjiidhaa yaamaman bakka bu'aa duniyaa fi aakhiraa isaanii qabdu haa dhufanii, wayadhkuru ismallaahi, maqaa Rabbii isaanii haa faarsanii, haa dhakkaranii, fi ayyaamin ma'luumaat, guyyaa beekamtuu taate jee Rabbiin, alaa maa razaqahum min bahiimatil an'aam, maqaa Rabbii dhawanii beeyladaa Rabbiin isaan soore san udhiyyaa qalanii, wareega qalanii, guyyaa san akka Rabbii ufii faarsaniif je'ee Rabbiin guyyaa kana ayyaama ma'luumaat je'ee dubbate. Ayyaamal ma'luumaati Rabbiin as keessatti dubbate kun guyyaa kurna Zulhijjaadhaa kana duuba. Kanarratti mufassirtoonni hedduun, warri waa fassaru ciccimoon isaanii, jumhuurul ulamaa'i ka jedhaniin, ayyaamul ma'luumaati Rabbiin Quraana keessa jee kun guyyaa ashrii Zulhijjaa kana. Ayyaamal ma'duudaat ka Rabbiin jee immoo ayyaamu tashriiq jedhaniini. Ayyaamul ma'duudaat illee jee Rabbiin beeka. Ayyaama ma'duudaat sun ayyaamu tashriiqi. Ayyaama ma'luumaati Rabbiin asitti jee kun subhaanahu wa ta'ala kurna Zulhijjaa kana. Darajaan isaa tanaafi. وجمهور العلماء على أن هذه الأيام المعلومات هي عشر ذو الحجة. عبد الله بن عمر فان، عبد الله بن عباس فان، حسن، عطاء، مجاهد، إكرمة، قتادة، وهو قول أبي حنيفة، شافعي، إمام أحمد في المشهور عنه. أيام معلومات jechuun kurna Zulhijjaa kana jedhanii waan kana lafa kaayan jechuudha. Idan darajaan tana jechuudha. Sadarkaan Rabbiin guyyaa kana keessatti na faarsaa je'ee ulfina guyyaa kanaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu garsiise, dara kanaatu darajaa guyyaa kanatti godhe jechuudha. Ammas sadarkaa guyyaan kun qaburraa, sadarkaa guyyaan kun qaburraa Annahaa al-ashru allatii atammaha Allaahu li Muusaa, guyyaa Rabbiin kurna Muusaaf dabale, Muusaadhaaf guute, wayta Muusaan baaylama Rabbii isaa owwaatee guyyaa Rabbiin baaylama isaa qabe sanitti nabi Muusan dhihaate. Jecha Qur'aana keessatti Rabbiin dubbate subhaanahu wa ta'aalaa, Wawaacadnaa Muusaa thalaathiina leyla wa atmamnaahaa bi'ashrin fatamma miiqaatu rabbihi arba'iina leyla. Kuni ka amma aayaanni Qur'aanaa dubbate kun. Rabbiin nabi Muusaadhaaf guyyaa 30tti baaylama kenneef. Baaylama guyyaa 30 nabi Muusaa qabe san Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa kurna itti daballeet baaylamni Rabbiin Towraat nabi Muusaa kennuudhaaf isaaf baaylame guyyaa 40 tahe je. Guyyaan soddomni sun baatii Zulqi'idaa hoggaa tahu mufassirtoonni akka jedhanitti. Guyyaan kurni irratti dabalame sun kurna Zulhijjaa sanii. Wayta kana nabi Muusaan baaylamni Rabbiin isaa qabe kun hoggaa gahe Waqaala Muusaa li'akhiihi Haaruuna ukhlufnii fii qawmii wa aslih wa laa tattabi' sabiila al-mufsidiin. Ibnu Jariir Xabariin rahimahullaah wa Xabraanilleen Imaamul Mujaahid irraa mufassir Mujaahid kanarraa wayta fuudhan fi qawlillaahi ta'aalaa wa waacadnaa Muusaa thalaathiina leeyla halkan 30 Muusaaf baaylamne ka Rabbiin jee sun baatii Zulqi'idaatii jaan warra waa fassaru kun. Wa atmamnaahaa bi'ashrin ka Rabbiin jee sun subhaanahu wa ta'aalaa kurnaan guunne kurnatti daballee baaylamni Rabbii akka 40 guutu taasifne ka Rabbiin jee sun kurni Rabbiin nabi Muusaaf dabale sun kurna Zulhijjaadhaa sanii jaaniin. Izan amma Guyyaan kun guyyaa caalaa ta'e. Imaamul Mujaahid akki jedhe rahimahullah, Laysa amalun fi layaalin min layaali sana, guyyaan tokkolleen hin taane guyyaalee amatarraa hujiin isa keessatti dalagan tarra caaltuu taate guyyaa kurna kanarraa jedhe. Wahiya ashru Muusaa, kurna Rabbiin nabi Muusaadhaaf 30 irratti dabalee 40 guuteen sanii je'anii mufassirtoonni waan kana kennan jechuudha. Qaala Imaam Ibnu Kathiir aayaata kanarratti Ibnu Kathiir rahimahullah warri mufassirtoonni Qur'aana hiikan aayaata kana keessa wal dhabanii kurni kun kamii kurni Rabbiin Nabi Muusaadhaaf dabalee guyyaa isaa kasilaa 30 40 taasise kurni kun kam jechuu warri Qur'aana fassaru bakka kanarratti yaada adda addaa qabanii Imaam Ibnu Kathiir rahimahullah. Fal aksaruuna Irra hedduu warra Qur'aana hiikuu guyyaan soddomni Rabbii Nabi Muusaaf kenne ka duraa baatii Zulqi'idaati.